Barakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaan kiyyaa bakkuma isin jirtanutti isin haa ga'u, kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa ergaa kana namee walumaan gahaa, hundi keessanuu uummanni Saudi Arabiyaa keessa jirtan, ilmaan Oromoo, ergaa kana waliin gahaa. Lubbuu keenyas haa baraarru, lubbuu keenya haa qusannu, numaan lubbuu keenyaan taphataa jira. Kanaafuu biyyattiin jibbaa keenya akka qabdu beeknee jirra. Guyyumaa guyyaatti seera haaraa baasaa jirti. Duraan hanga argite qabaa shamarran keenya, daa'ima keenyas tumaa qabaa miidhaa turte, galaaranis hidhaa jiranis. Garuu san booda achi kaatee namni warra eeyyama hin qabne dalaskiifate birrii riyaala 1,000,000 fi hidhaa waggaa 15 jette. Isaanis uummanni buluu dide. Itoophiyaa waan jaallatuuf dalaskiisuu, dhalaa keenyas dhiira keenyas waan jaallatuuf jecha dide. Amma qaraarri isiin baaftee, seerri haaraa isiin baaftee isa dhumaati. Akkanatti namas fixxe, uummata keenyas fixxe, qabdi akkanatti. Muraadas guuttatte. Maali? Kunoo barreeffama kana dubbisaa, cinaa kiyyatti kunoo barreeffama kana dubbisaa. Warra Arabii beektan, warra hin beekne immoo, biyyattii guutuu keessatti mana duraan wanti isinii galuu qabu, duraan dhalaan hin qabamu. Dhalaan bakkeettuu qabamu ture. Dhalaa bakkeetti qabamu malee mana hin seenan. Amma mana madaamii keessatti waan haftu jennaan, mana arbaa keessa waan dalagataa jiran jennaan, askara dhalaa kaa'attee waan jirtu jennaan, jarri mana biyyattii guutuu keessatti mana takka takkaan seensiftee, ofii ala dhaabbattee seensiftee, takka takkaan fattashtee, warra iqaamaa hin qabne cufa biyyattii gad akka nam tokko hin argamneef karoora xumurattee jirti. Barruu kiyya argattanii, warra Rabii beektan hun dubbiftanii, an duraan oduu kana dhageetan amanuu didee, har'a argadheen dhufe kunoo. Kanaafuu nuti immoo maal gochuu qabna? Maal walii dhaamna? Obboleewwan kiyyaa, shamarraan hin baqatanu. Shamarraan yoo argaman inuma qabamanii. Kanaafuu isin warri shamarranii, warri mana madaamii keetti dhuftee nuun qabdu jettanii yaadaa turtanii, amma karuma gabaabduudhaan dheengaddaa obboleewwan keenya argaattanii miila duwwaa galanii cufti jiraayyuu shamarran keenya keessaa baana, insha Allah. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, rakkoo kamuu booda bal'inatu jira, insha Allah jecha, shamarran keenya waan qabdanuu, maallaqa keessan, huccuu keessan sassaabbatanii kaatan, maallaqa keessan dabarfadhaa. Hin saamanu, akkasumas shamarraa hin saamanu. Isin warri dhiiraa baqattanii badootti hin galinaa, baqattanii saaraa keessa bultanii bineensa of hin nyaachisinaa, baqattanii barahaatti hin galinaa. Yoo isin arge askarrii, jalaa hin dheessinaa, dhaabbadhaa. Kalas qabamtan miti, dhaabbadhaa. Dhahanii lafa buusaaran maaltu si gaafata? Fooqii irraa of gadhiiftee nama meeqa du'ee lubbuu isaa badaara? Yaabboleewwan kiyya, biyya keenya galaarraa baraa. Biyya dhaloota keenyaa, biyya abbaa keenyaa, biyya haadha keenyaa Oromiyaatti galaarraa. Yaani waan nyaannu dhabnee hin baane, yaani dabalatumaaf yookaan namni deemaa afayii kan deeme jira, yookaan dabalatumaa kan deeme jira. Kanaafuu wanni nu baqannuuf hin jiru. An dheengadda qabameen ture. Guyyaa dheengaddaa qabameen ture. An akka carraa gibbii ala bahee, gibbii alatti makiinaa lamaan natti dhufanii, tokko ulaara dhaabbate, tokko anuma bira dhufee, gizeen akkana hojjedhe ilaalu na bira jiranii, gaafasii xiqqoo siin arguu dhukkee wayii jira. Na bira jiranii, amma akkas ilaalee, "Salaamu alaikum." "Waalaikum assalaam." "Bilbila kiyyaaf maallaqa kiyya dhaqee fudhachuu nan danda'a, huccuu kiyya?" jennaan, "Hin dandeessu" jedhan. Achumaan hidhadhee makiinaa banee walitti seenan. Ni kolfan jarri. San booda iyyuu tawakkaltu ala Allah. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Waan Rabbi nu katabe malee waa takka hin taanu miti. Fuutee guyyaa fayyaanaan deemaa oolte, asirratti taarika hojjedhe wayii jira, yeroo biraa isin hima. Fuutee naan deemaa oolte, Itoophiyaa dhabdee, abbaatti bilbila hin beeku, an Arabnitti bilbilte natti fakkaata, mudiratti inzil naan jette, jabaala kiyya naa kennaan hin deebi'e. Kanaafuu hin dheessine, hin baqanne, hin fiigne, guyyaa Rabbi sii katabe bira achiin kuttu, asiin kuttu. Kanaafuu ergaa kana waliif dabarsaatii of eeggadhaa. Isinitti dhufnaan bas isaayyuu mazraanii seenaaranii, mana cabsaaranii, manni arabaa tokko afaan jiru biyyattii guutuu keessatti takka takkaan seenaaranii sitti dhaha. Kanaafuu ni galla, maallaqa keessa waan qabdan warra fiqaada biyyattii qabuun jarru rakkatanii jiran itti kennaa, isiniif dabarsanu, gara biyya keenyaa nagaan gallaa. An asitti of eeggadhaa, of eeggannoo godhaa, asitti jiraadhaa, akkanatti of eeggadhaa jiraadhaa isiniin hin jedhuan. Isiniin hin jedhuan. Bas maali isinii dhaama? Maallaqa waan qabdan gara biyyaa, huccuu keessa wal sassaabbadhaa, kaa'adhaa, jaayiza of biratti godhaa, maallaqa keessan gara biyyaa deeffadhaa, gara biyya Oromiyaa nagaadhaan Rabbi nu haa galchu malee of eeggadhaa, jalaa fiigaa, dheessaa, badootti galaa hin jiru. Kanaafuu obboleewwan kiyya, barruu kiyya.